السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماتين والحابر روحون تكيسنو نغاه في راف مني بك جرتنتي سنحار أكبو سنين جنة أكم فيا كيسني نتي نغا جرى الحمد لله رب العالمين كنو جراني هرقيني أكما تناندورة وادا سنين سيني فيديو بريدة توكو أكما باراتمي جتشولا فيديو بريدة أجائبا كيرا بارتن كان اتي بوحرتن qabanne dhufne irra viidiyoo narra wanti adda isa taasisu tanaan dura ji'a jahaaf sababa wayitiif banne jennee turre sababa banneef har'a kunoo hujiidhaan qabataman isini qabanne dhufne jirra jechuudha. Inni kuni maalinni maal hojjataa jirra maalitti jirra sababni banneef sun maali ka jedhu tartiibaan gadi bu'insaan isini kan himnu ta'a. Isin immoo viidiyoo keenna hanga dhumaa ilaalaa. Itti bohaaraa isiniin jenna. Viidiyoon kun dhugamatti viidiyoo argitanii waa irraa barattanii namoonni hedduun gaafii gaafataa turtanii keessaanis daareektillee nu gaafataa turtanii ammammoo asirraa waajab barattan jennee abdii qabnaa. Kanammoo ka godhuu danda'u yoo hanga dhumaa laaltan qofa kan irraa barattan jechuudha. Asumaan immoo warroonni maatii kennan ta'in maatii kenna ta'a. Maatii hanga gara 10,000 horachuu barbaanna waan ta'eef isa immoo kophaa kennan dandeenyu isin waliin waan ta'eef kanaaf sheer gochuudhaan firoottanii fi hiriyoota keessan maatii keessan biraan gahaa nu jajjabeessaa isiniin jenna. Asumaan immoo warri hanga yoo tanaa koomentiidhaan sheer gochuudhaan laayik gochuudhaan yaadaanis daayireektiillee nuti qunnamuudhaan nu jajjabeessaa turtan nu bira dhaabbataa turtan jabaadhaa nuun jechaa turtan. Galatooma galanni keessan komaa kitila isiniin jenna. Kanaaf viidiyoo kenna hanga dhumaa ilaalaa sheer laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Kuni chaanaala keenna keessanii wajjiin guddifnaa waliin wal gargaarreetiin walirraa barataa wal barsiisaa wal bakka guddaa geenna isiniin jenna. Kanaaf sheer laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Hawwurta kan deeminaa viidiyoo kanarraa waajjab waan haarawa akka argitan akka irraa barattan abdii guddaa qabna. Isin immoo guruun deeminaa nu hordofaa waajjab isinitti himuuf deemna isiniin jenna. Nu waliin turaa hawwurta kan deeminaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii fayyaa keessanii maatii wal habarru hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa rakkatanii deemaa jiraatu jenna. Har'a waan wayyoo ittiin hojjannaa hojii dinasoo eegallee irraa akkuma tanaan dura isinittiinne isa san irraa haasofna jechuudha. Osuma haasofnu immoo hin hojjannaa maaliifi yeroon akkuma beektan hin jirtu yeroo qusachuudhaaf jecha haasaatiin hojjannaa jechuudha. Maalinni biizinasni akkuma argitan tiishartiilee adda addaa akkasuma immoo koffiyyaa keeppii mata godhatan huudii yookaan immoo tuuttaa qorraa kanneen siiniiwwan adda addaa kanneen hojjanna. Har'a ordera guddaa wayii qabna. Ordera guddaa kana isarra hojjataa jirra jechuudha. Kanaafi isinillee namoonni barbaadan yoo jiraatan namoonni argitanii ordera godhachuu barbaadan akkasuma keessattuu namoonni yuutuubii adda addaa qabdan maqaa yuutuubii keessaniitiin loogoo hojjachuu jirtanii yookaan immoo loogoo qabdanii loogoo sanii tiishartii adda addaa siniiwwan adda addaa yoo hojjachiifatu barbaadan isinii hojjanna isiniin jennaa. Kunoo siniiwwan akkanumatti waan akkana fakkeenyaaf walaa habarru jedhaa kuni loogoo kennaan hojjanna jechuudha. Akkasuma waan barbaadan itti dabaluu dandeettanii waan akkasii hojjetuu dandeenya jechuudha. Namoonni barbaadan keessaan nu qunnama isinii hojjannee erguu dandeenya jechuudha. Asii maalinni keessattuu namoonni kilabii adda addaa yookaan immoo tiimii adda addaa qabdan yookaan immoo garee kubbaa miilaa haa ta'u garee adda addaa haa ta'u namoonni qabdan birthday adda addaa namoonni argitanii guyyaa dhalootaa kabaja namoonni hedduun kabajata. Guyyaa dhalootaa ijoollee keessaniif yoo kabajan baby shower jedhanii ni kaamarsu tokko isallee namoonni barbaadan yoo jiraatan kanneen hundaafuu ni hojjanna jechuudha. Haa ta'u immoo baay'ina
ordera ke saniti yokan mo ba inna ajaja ke saniti lalle discounti yokan mo gati isirir ke ne mo ni ba e ajaja tayo jiratani kanaf ke satu namonni gara bi amerika ke jiratan yosu isirir ke ne to son turre order ke san isimbira gaya turu order le torpe tok at least yo tikkat torpe tok dursi tani order anke netani order ke san designi yo no ifa isini yo jeno ta designi zanille yo jenna yo kan mo designi ke san kama ta ke sani kawur jetan dosi ko yo barbadan bare fa mo ta da da rat bare so barbadan akenya designi t-shirt yal mani gora dutana ofi ke na wajenni t-shirt designi ke na yeto daguni designi kan ni le yo t-shirt kan ni nam na mon ne hedun jala tani na mon le order goda tan jirani kan ne kan mo jeta jiru kan fa kenya kilabi o kan mo gare oit mana barno ta raje jete wante isani ko jeta jirani t-shirt ba e order gudda da kanaf na mon ne kasi o jira tan ke san na mo intende tani email no godu dande tani email kin ta ti sin barre sina bilbila ke nan da sirbe sin barre sina bilbila ke nan len no godu bisu dande tani kara facebook ha tilen no godu bisu dande tani na won ne dun facebook ha wala barru sa kam dan gir tani karin kam ne sta dun fa ke nan le kam dan gir ta wan ta ke san no godu dande tani ju da kana bi designer kana man yelle babbare ta kamna waye ada waye afani waye duda kamun kalis ojetu deni ne ojetu dande na je chuda in kamna design godu dande na akka aje je kesa gol gara galcha gadi gara galcha akki gara galcha je tan garu mai sin barba den gara galchi ne isini hojjanna isinum man qofti isinum man qofti aje jadda isini hinjanna balballi ke na yero hunda yu banada isini hinjanna akasuma yero graduation adda namon graduation yero kabani jolle ke sani fiyo kan mo yadanno sani ti filla taw yo graduation sani ti filla ojju barbaden baratto ta heddu fille namon yargite worri gona barno sani go jettani le baratto ta heddu yo ojju barbaden kara graduation da ojju da kuni kuni gati sini na namon ni ke sattu walda adda ra yo ajjetu barbaden gati isini discounti jaba isini gona ye chuda wa no da ta e bi akasuma mo kenna adda na mo ta jalattanif kenna adda kenno yo barbadan fakkenyaf dubarti de te gayo ra ku barbadan nama jalattan bira ra ku barbadan akka gara nam isin jalattanisa da o ba sutti tolcine bare chimne faya gone isini tolchu dandeenna isini mattansu dandeenna waanta'e kan isin irraa eegamakko isinin jedhe haloo jechuu qofa akkasumammoo websaayitii illee qabna websaayitiin kenna kan asii gadiiti namoonni hedduun arguu dandeettan ta'a yuutuubii kennarra prodaaktii hedduutu jira achirraa iyyuu ordera godhatu dandeettan jechuudha achi prodaaktii sayyattu yoo tuqxan innu ol bayaa isini yeroo viidiyoo kenna gadi isini dhiibnu isarratti yoo gadi tuttan karaa websaayitii kennaa isin geessa akkasumammoo websaayitii kenna marsaa websaayitii kennaa as jalatti isinii kennee viidiyoo kana jalatti argattu jechuudha haluu jedhaa isiniin jenna abbaa haadha obboleettii jaartii kamiifuu kennaa kenna bashaq isinii goona jechuudha keessattuu namoonni gara Houston magala Houston nano magala Houston case jiraatan yo ajajatan isin brangi na jechu tola sini ergina shipping in kafaltani o kan mo kanet sini erga mun kafaltani jechu da manatti sini finna jechu da namoni gara gara jirtan mo akka order ke saniti order ke san gudda yo te free shipping tola sini dufa order ke san immo argite t-shirt ta kalo kala masadi afur yote maybe lama yo kasadi yote yo wan e tener gamu in kafal tanye chuda namon ni biyan ala yitanis shipping is ayo yo den yitan bak barba dalit sini ergu den de ne chuda europa africa canada
bakka barbaadanitti isin erguu dandeenna isinummaan haloo jedha jechuudha. Akkuma argitan amma kunuu tiishartiiwwan kanniin ordera akkuma isiniin jedhe guddaadha namoota hedduutu ajajate waan nama gareedhaan ajajatan waan ta'eef waldaa jechuudha. Waldaa ijoollee barattootaati. Isaaniif ajajatanii isaaniif immoo akkuma argitan bareechifnee haala midhagaa ta'een hojjataa fi jirra jechuudha. Maal isiniin jedha asumaan immoo chaanaalii keen sheer laayik subscribe yaada keessan immoo koomenti gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna warri haarawaa taatan keessattuu warri haarawaa taatan warri subscribe hin godhin warri viidiyoo kenna jedhee isin bira dhufu subscribe godhaa isiniin jenna. Kunuu akkuma argitan ganaa jira ammallee tiishartii reefuu eegalee ganaa jira. Kunuu akkuma argitan tiishartii bareeda dizaayinii ajaa'ibaati. Kuni waldaadhaaf jechuudha. Kun argitan baay'ee tiishartii bareedaa hojjannee fi ganaa kunuu kanneen akka jiru hojjatu inna jechuudha. Akkasuma immoo isin agarsiisaa isin reef isiniin jedhe san amma kuni nama wayiitu ajajate maqaa barattootaatiin maqaa dhuunfaa barattoota isaaniitiin ajajatanii jechuudha. Barattoota guutuu garee san keessa jiranii jechuudha. Kun akkuma argitan afaan Arabiitiin hojjannee asiin maqaa namaatii fi giraajuweeshinii qaba. Akkuma argitan maqaa namaa asirratti mul'isuun barbaanne garuu wanna giraajuweeshinii illee qaba waan ta'eef akkaan bareedaa goonee hojjanneef jechuudha. Kanaaf waa baay'ee isin hojjechuu dandeenya. Kuffiyyaa wannaa qulfii qabattoo qulfii kan qulfii furaa ittiin qabsiisan jechuudha. Isallee isinii wannaa goona kiicheensa jennuusan jechuudha. Paadii kompiitaraa namni barbaadan yookaan maawusii san namni barbaadan yoo jiraattan istiikarii adda addaa kan konkolaataa haa ta'u nama barbaadan hojjannee balbala keessan irratti isinii goona isinummaan bilbila keessan kaasaa haloo jedha isiniin jedhu. Akka viidiyoo keenyarraa barattanii fi itti bohaartanii akkasuma irraa barattan abdii qabna. Viidiyoon keenya kana fakkaata jechuudha. Sheer, laayik, sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Oordarallee godhachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Kanaaf galatoomaa warri hanga dhumaa daawwattan galatoomaa. Viidiyoo biraatiin viidiyoo babbareedaan hanga walitti deebinutti nagaa nu turaa isin jennaa, isin jaalannaa, isin kabanyaa. Isiniin jennaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.